Kaasittuu deebinee gaafinnaa kiyya. Isiin tun akkiya heera tokko ka Rabbal Aalamiinni samiidhaa gad buusee ilmi namaa ittiin jiraadhaa jedhee nuu kennee jechuudha. Heerri kun maal nu barsiisa gaaffii sadeessaa? Heerri Islaamaa kun ka Rabbiin nuu kenne kun faayidaan isaa maali? Maal namaa godha? Maal nama barsiisa? Qabxii dura heerri Islaamaa qabu. Qabxii dura tanni as fudhatu. Dhalli akkuma reefu jetti gooytaa jira, goftaa guddaa namni gartee waa namatti hin haajamne tokko jira. Ka makluuqa kana uummatee jira. Makluuqa kana hoggaa fedhu kujuuni in yasha ayyuha nnaasu in yasha yudhibkum ayyuha nnaas wa ya'ti bi aakhariina jedhe. In yasha yoo fedhe ayyuha nnaas ormane isin oofeeti wayati bi aakhariina jedhe. In yasha yudhibukum ayyuha nnaas wayati bi aakhariin wa kaana Allahu alaa zaalika qadiiraa jedhe. Eegasii fuuga waan jiru koowni jiruu tana keessa jaarmee duniyaa kana keessa wanni jiru Rabbal aalamiina dila kana uummatee fi makluuqa dadhabatoota miskiinoota haajamtoota faqiirtoota Rabbi isinitti haajamtu jechuudha. Idduu isaanii hiriirri maali? Akkami wali hiriiran? Goftaa fi sayyida. Goftaa fi gabricha jechuudha. Goftaa uummatee fi gabricha isaa marhabbaa sayyida kiyya jedhee funyaan isaa lafa rigu jechuudha. Wa'budu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'an. Ana goftaa keessan sun tokko godha. Shariika na bira fidinaa jedhan fedhu an shariika. Shariikni sun na wajji uumee jedha. Na wajji kalqe. Na wajji tolche. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. قافي ربي دي بس mee ta duniyaa kana eenyuun mootummaatti qaba jedha si nama biraa jiraa ka qabu jedha nama biraa kana wajji himatuu jiraa jedha awwaala garreemee namni san yoo jiraate waan akka isa waan akkaan uumee san isaan haa uumani isaan sun nagarsiisaa jedha eega tokkichummaa isaa fudhanneen boodatti akka Rabbiin uumee wajjin itti deemnu eega barreen boodatti ergamaa isaa wajji kamitti deemna? Ergamaa gooytaa wajji kamitti deemna? Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah eega jennee itti amanne. Katti amanne kana akkamitti deemna? Laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akii hattaa yakuunu hawaa'u taba'an limaa ji'tu bihi. Takkaa'u laa yu'minu ahadukum hattaa akuuna ahabba ilayhi min nafsihi waladii waalidii wannaasi ajma'iin nun jedha. Ergamaan gooytaa katti amanne kun akkini jiru isin tokkolleen iimaana himatuu hin dandeeysan, Rabbitti amanna jechuu hin dandeeysan hammaan angama keeysan jaalatamutti ilmaan keeysanii fi abbaa keeysanii fi haawwan keeysanii fi nama. Ali. Hiikaa dura ijoollee. Hiikaa dura. Guddaa. Ilmaan keessan kana mucuroota xiqqishoo tana gurraan xiqqashoo tana hoggaa isii amat 7 geeyse salaatatti amma ra'aa jedhe. Hoggaa isiin amat 7 geeyse salaatatti amma ra'aa jedhe. Maaliif akkana jedha? Illaa isin makluuqnummaan kunuu gooftaa isaan uummatee jira. Gabrummaa abbaa isaan uummatee ganamarraa odoo isaan qacceedha, odoo lafeen isaanii hin jabaanne, isaanii dheedhiidha, isaanii xixiqqashoo kana, isaanii qeensi isaanii jiidhaadha. Gabrummaa abbaa isaan uummatee ganamaan haa qabatan jechuudha. Amat 7tti salaatatti ammaraa jiru. Amat 7tti itti ammara abbaa ka'ii salaati abbiyyoo ka'ii salaati jaatti ammaraa jiru. Amat 10tti ulee irra kaayaa jehee rabbi tokkichaa seenuu qabdu jechuudha. Asirraa tarkaanfattee gabrummaa abbaa isii uummatee haa qabattu jechuudha. Haadha manaa fi abbaa manaa iddoo maaltu jira heera rabbii heera rabbal aalamiinaati barga. Wallaatii takaafuuna nushuuzahun. Kana dura wanni jiru الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض لربي. Hoogganaan mana keessaa abbaa warraa. Hoogganaan mana amanaan deemu waan xiqqeen guddoo harka jirtu hoogganaan mana abbaa warraa. Amri abbaa warraatiin deema jechuudha.